بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الحضور، أيها الحفل الكريم، كل باسمه وكل بوصفه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hundi keessanuu ka hiixurraa dhufeef ka kaluullee, ka biyya keessaa dhiiras tahee dubartiin, ulamaa fi a'immaa fi khuxabaani manaa biraa hundi, baga carraa bareedaa seena qabeessa kana masoobii yookaan maa'idaa takkitti irraa Rabbi nu soore. Kana jechaa osoo haasawa kiyyatti hin seenneen dura, teessuma tana keessatti eenyu ka milkiiti, eenyu ka khasaaraati jechuun isin haa yaachisu. Haasawoota hangafoonni kiyya geeggessan keessatti xiqqo jidduu waa baasaa jedheedhan. Haasawonni suni silaa isa duubaan waa qaaquun namatti ulfaata. Haga qalbii gabrootaa keessa inni gadi bu'utti osoo waa itti aansuu dhabanii sagantaa waan taheef malee, haasawatu nama tokko daqiiqaa 16, 15 ol itti haasahutu hin barbaachifne. Yoo baay'ate ka duubaattu ka duraa haqa waan taheef jecha, nama waan dhagahetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Kabajamaa obboleessaa fi abboota keennaa, biyya Noorwee magaalaa Osloo keessatti kabajamtuu haadhaa fi obboleettii tiyyaa, ummata osoo zaatti keennaa xayyaara keessa jiru qalbiin teenna xayyaara tuffattee fiiydee isinitti dhufte. Akka isin tilmaamnetti isin arguu barbaanna. Silaa kiyyaa ka dhalatee lafa jiruu miti, rimeenni illee garaa keessan socho'u wayta Rabbi dubbatamu. Wayta Rasuulli Rabbi dubbatamu, wayta diinaan dubbatamu. Osoo wal gadi teessiftanii dubartiillee wal dandeettanii, wal gadi teessiftanii dhiirtillee wal dandeettanii baay'ee gaariidha. Fayyadamtoota Rabbi nu haa taasisu. Rasuula keennatu alayhi salaatu wassalaam almajaami'u salaasa, walgahiin tun bakka sadihitti hiramti jedhan. Saalimun wa ghaanimun wa shaadib. Harki tokko harka waan dhufeen bichaa qabatee waan dhufeef dhabee galu. Harki tokko harka waan dhufeen illee buusee waan dhufeef illee hoongahee galu. Harki irra xiqqaan nama waan dhufeen illee qabatee waan dhufeef illee milkaahee galu. Man anta yaa turaa? Kana keessa ati eenyu? Wanni haasoynu kuni harcee tahee buretti naqachuu hin deemnu. Birrii tahee kiisii fi baankii baankoonii kaayatan hennu. Wanni waan wajhiin Rabbii itti kajeelamu, gaafa namuu uffata lafa naqatee fuula Rabbii deemsaaf ol ka'e saniifi. Babbareenni ulatan urgaahuu fi ka dhungatan mi'aayu, ka laalan namatti bareedu kuni guutuun maaraga ofii uffata kana lafa naqateet, ka dideef ka tole jedhanillee akka duratti itti akeekame sanitti masjida fidan. Duniyaan yoo sirra dhaabatte homaa siin gootu, yoo atiif Rabbi wayta jirtan maqoo hin qabaatin. Yoo atiif Rabbi wayta jirtan maqoo hin qabaatin. Yoo ati ani eennu, eessaa dhufe, maa dhufe, garam heda jechuun yoo siin galin. Na dhageettan jedhee abdadha. Gaafii sadii tanatti deebii kennaa itti seenaa mawduu'a kiyya. Eessaa dhufe? Deebii itti kennaa. Maa dhufe? Deebii itti kennaa. Garam deema? Qaywaximaa fi halliccaa fi dhiyana fooyya'aa kana wajjiin asitti dawaama tahuu heda moo? Uffatuma karabatii fi kaalsii fi baantii fi poodii fi kaalsii fi kophee, dhiirsa, niitumma, nyaachuu, dhuguu, bobba'uu, galuu, ijaaruu, fooyyessuu asumarra turuu heda moo? Moo gara deemutu jira? Imala yoo ka taatu taate wanni sun siinqiin hoo maalinni? Garaan namaa waliin bobba'a gara namni bobba'u. Imalti takka ta siinqiin ala ati bobbaatu hin jirtu. Wanni ati beekuu qabdu. Mee maqaa sii tuqaa ka'i yoo Rabbi jedhe satirii lafa naqattee xaaqaa adii san sitti uffisanii yoo mataan biyyatti gaggaragale Garaan sima wajji dhaqe nyaata si gaafataa maaltu soorata ganda saniiti. Akkafitti of haa hassabnu. Ikhwa, deebii anatu itti isinii kennaa gaafii duratti eessaa dhuftee deebiin dhabamarraayyi. Eennu si fide? Allah. Allaahu waliyyu lladiina aamanuu Allaah Laa ilaaha illaa ana fa'buduun ka jedhu santu si fide. Jaalallee kee yoo ati mu'mina taate, yoo ati mu'mintittii taate, jaalallee isarratti jaalallee biraa dabarachuun sin barbaachifne. Rabbii keenna jalla wa'alaa Ani jaalallee nama natti amaneeti jedhe Rabbi. Rabbitti amanuu jechuun qamisimaa fi jalbaabumaa fi akkasumaa fi akkasii fi ani sheekaa fi haajii irraa dhaladhee fi warri kiyya halkan dhaabata anuma Rabbi akka godhu godhe malee jechuu kanaa miti. Leeysa alfataa man yaquulu kaana abii. Walaakinna alfataa man yaquulu haa ana dhaa. Ilmi faayidaa qabu, hintalti faayidaa qabdu ta karoora abbatti Rabbi kenne saadduu miti, faarsituu miti. Anuma malee aabbichoon kiyya ka akkasiiti bar. Sheeyni kenna abbeeran kiyyallee bar nama aalimaati. Akkasii fi akkasi nama jedhuu miti. Ani nama akkasiiti jedhee korma aybayu malee. Leeylii dhaabachuudhaan. Ija gadi qabachuudhaan, akka duratti hangafoonni kiyya itti akeekan sanitti, daangaa Rabbii takka harki dubartii dhiiratti, dhiirri dubartitti hiixachuu dhabuudhaan daangaa godhe Rabbi. Dirqamoota akkanaa wanni Rabbi nurra kaahee achirran tarkaanfatinaa jedhuuf waajabon nu dura jira, wanni ajaa'iba, wanni gaarii, wanni dansaan. Jabaadhaatii maalummaa keessan beekaa jechuu dursee isinii dhaama. Akki ala dhaabatu kuni guutuun nama an itti hajamu, nama an isaaf dhufe. Ka yunifoormii hidhatee dhaabatu kunillee, nagaya eeydonni kunillee nama isaaf jecha manaa baane. Yaa Rabbi! Haasoyni Sheek Muhammad Hasan eennuun keessa gadi bu'e Rabbii kiyya? Yaa Rabbi! Haasoyni Shee Amiin Ibro hoo eennuun keessa bu'e Jaliilio? Yaa Rabbi! Nu keessaa fayyadamtoonni hagami warri hoonga'e hoo hagam Rabbii kiyya? Yaa Rabbi fayyadamtoota nu taasisi. Rabbi nu haa fayyadu ikhwa. Yoo mawduu'a kiyyatti deebi'e sabriidha. As-sabr. Sabriin obsanii da'waa jala dhaabachuu san fa'a fudhata. Waan haarawa isinitti finnan seyinaa. Obsaan qalbii du'aataa ka durattii beeloyte. Na dhagayaa jirtanii jedhame duratti. Na wajji jirtanii fuulli maal tahe akkas jedhame duratti. Ka. Akkasii miti silaa. Kinniisa qubate fakkaattanii taa'utu isinirraa eeggame. Kinniisa qubate. Ka wal hin qaaysine, ka walirra hin ejjenne, ka ofii wal hin iddine, ka ganama bayu hujiif, ka waan dalagu bareechisu, ka yoo inni tufu tuftoon isaa akka ati marti argite san bareedu. Yakhruju min buxuunihaa sharaabun mukhtalif fiihi shifaa'un linnaas ka Rabbi jedhe san tahutu sirraa eeggama ture. Haa tahu ka gabbahellee yoo nus ay deebi'i jechuun nutti ulfaate, Rabbi nuu haa deebisu. Ta mucayyollee yoo ay deebi'i taa'i gadi jechuun nutti ulfaate, Rabbi gahee itti qaba, qalbii isaanii Rabbi asitti nuu haa deebisu. Ayyuha al-ikhwa, yoo mawdu'a keennatti deebine, sabriidha wanni irraa haasoynu, as-sabr. Qaala subhaana: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الصبر jecha mu'mintootaati. Mudannoon takka ta qalbii isaa laalessitu yoo isa mudatte, mu'mintoonni warra jedhu: innaa lillaah, nu ka Rabbiiti, ammallee isa harkaa nu qaba, wa innaa ilayhi raaji'uun, booddeen kennallee Rabbitti deebi'a warra jedhu. Warra yoo musiibaan isa mudattu, Rabbii kiyya maal balleesse? Rabbii kiyya maal natti ilaalte? Nama akka jedhuu miti, waan Rabbi sitti ilaale hin beeytu maati hin jedhin. Akkas nama waan Rabbi isa godhe, nama akka isaa makluuqa ija bishaanii ka hasbaa garatti baatee deemutti komii Rabbii haasahuu miti. Eenyurraa? Allahu arhamu bika min ibaade. Haga gabroonni rahmata sii qabdu caalaa rahmata gabrootaatiin walitti hin fakkaanne Rabbitu sii qaba. Laa yazaalu albalaa'u bilmu'mini walmu'mina. Sayyidni khalqii barattoota jaami'aa isaanii irraa baate leenjii bareeda kenneefi gadi yaase. Nyaataa dhugiitii Rabbi nama jaalachuun sahinaa. Uffataa fi yaabbii fi mana gaarii, niitii bareeda, abbaa warraa gaarii Rabbi si jaalachuun sahin. Rabbi si jaalachuun way keessatti yoo kalaalamu taate, ganama galgala musiibaan sitti deddeebi'uu keessa jira. Mu'mina haqiiqaa balaan isarraa achi hin siqu jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Laa yazaalu albalaa'u bilmu'mini walmu'mina. Ilma Rabbitti amane kan dhiiraatii fi hintala Rabbiin dhuga oomsite, warra iimaanaan bilchaate yoo isaan tayan, Rabbiin dhuga oomsuun bilchaatan yoo isaan tayan, balaan isaanirraa achi hin siqu. Dhiirsa gaarii haadha manaa irraa rukuteet isa laala. Niitii gaarii abbaa warraa irraa haleeleet isa laala. Lachuu ilma isaan jaalatan irraa rukuteet isaan laala. Rabbi beekumsama ofii isaan beeku hamma isaan gayan kashafee faallaa garagalchee gabroota ofiititti mul'isa. Warri kuni warra yoo musiibaan isaan mudatte innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uuna jedhan yoo tayan, jannatan gammachiisi jedhe Rabbi nabii kennaan alayhi salaatu wassalaam. Osoo musiibaan khayriin qabaatinii anbiyaa Rabbiin mudattu, qaala alayhi salaatu wassalaam: ashaddu albalaa'i ala al-anbiyaa thumma al-amthalu fal-amthal. Balaa maaltu si urge? Maal argiteeyyu ati? Homaan agarre. Irra gurguddaan balaa'aatii fi rakkoo cinqaa anbiyaa Rabbii irratti tahe. Ijoollee waliin qaaquun haa dhaabatu. Ittasiluu ilaa faaxiri samaawaati wal ard. Ayyuha al-ikhwa, اقفلوا جهاز الاتصالات واتصلوا بفاطر السماوات. Haasawa jidduu tanaa dhaaba, ol haasayaa gara Rabbii aalamaa. Akka nu kulliin keenna akka gaafa haati nu dhalteettitti dachaanee gallutti. Irra gurguddaan balaa'aa anbiyaa Rabbii irratti taya. Fakkeenya yoo fudhanne, sayyid al-khalq rasuulu rabbil aalamiin sallallahu alayhi wasallam. Qe'ee abbaa isaanii keessatti bakka sujuuda itti godhan dhaban azaa Qureeyshaa irra. Bakka sujuuda itti godhu. Bakka mana itti ijaaratu hin gaafanne. Bakka qamadii fi boqqoolloo fi garbuu fi haysaa itti facaasuu fi heektaarota hin gaafanne. Bakkuma Rabbii ofiitii sujuuda itti godhu dhooggataniin halkan isaatiif guyyaa irratti dhiphisuuf xaaran. Tumsa Rabbiittu wajji jira malee. Sayyid al-khalqi Rasuulu Rabbil Aalamiin sallallahu alayhi wa sallam isaanii salaata asraa salaatu. Dil'uu gaala banii jazuuraatiin eenyuun nu dhaqqaba jedhanii dil'uu gaala dullachaa ana jedhe tokko. Ana. Akka amma isin keessa kheyrii tana eennu dalaga eennu birrii hagana baase yoo jedhan ana isin jettan kanatti jarrillee nabii keenna xiqqeessuuf salphisuu irratti ana jette. Yoosuu fuudhee dhufe dildhuu gaalaa osoo Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam salaata keessaan bahin fideet isaanii sujuudatti jiru itti uffise. Na wajjin jirtan jedhee abdadha. Kuni darajaa nabiyyii ofii ol fuudhu. Akkasuma gabrichaa fi gabrittii saaliha takka musiibaan isaanitti deddeebi'u bakka kheyraanni isaanii dhaqqabde musiibaadhaan isaan rukutee yoo isaan sabbaran darajaa ol aanu isaan qubsiisuuf Rabbiin keenna akkas godha. Cidha, gammachuu, raahaa mu'minaaf musiibaan kaffaaraa zambiiti. Xurii irraa dhiiyxi. Hin rifatinaa, hin cinqaminaa. Gaaf tokko sheeka keenna ulamaa awwaliin Zakiirat al-Uqbaa gara nama 30 wahii taanee laalla. Ijoollee namarraa dhumtu kana dubbate kitaabichi. Ijoollee daa'imman namarraa duutu. Akka ajaa'ibaa kanatti gammadeet namni rirrifate. Sheekkotiin kun ulama'i ta'anii rirrifatan qalbiin cabxe. Rabbi natti ajajee haga rifatan hin seene hagam aakhiraa qabdan mee wal haa gaafannu jedhee gaafadhe. Namni gariin bayaa qaba waan zaatan godhatin. Namni gariin homaa irraan duune rifate namni. Ani jaham hoo hagam qaba jedhee himee natti caphe khalqiin. Waan gootan jedheen jarana. Ujoollee ta Rabbi ajjeese dubbata malee kitaabni ta abbaan galee ajjeefatee miti ujoollee eeggadhaa. Gammadee namni akka ujoolleen aakhiraa isaa galtu barbaadee ujoollee aakhiraa dhabuudhaan gadde. Musiibaa nabii keenna irratti deemtu alayhi salaatu wassalaam wasbir wamaa sabruka illaa billaah walaa tahzan alayhim walaa taku fi dayqin mimmaa yamkuruun obsi jedheen Rabbi. Ciniinnadhu yaa Muhammad akka jedheen. Jabadha gobazii taasi ciniinnadha. Sabriin arkaana qabdi. Sabrun alaa xaa'atillaa Rabbi gabbaruu irratti ciniinnachuu. Fut fut jetti ruuhiin. Masjidatti deemuu yoo isiin jaalatte bootaa bashannanaa deemuu irra Qeensaan of qabii gammadi mu'mina santu sihi. Yoo zikrii Rabbii isiin gammadde qumaarii taphachuu irra mu'mina santu sihi jabadhu sabbari ruuhii tantee ganama galgala haxirii itti godhii xaa'aa Rabbii keessatti hayyisi si malee jedhiin Rabbiin si malee jedhiin. Yoo jaalallee wahii uumata isiin kajeelte, jaalallee isa duubaan ani jaalalleen biraa nan barbaachifne jira Rabbi jaalallee kiyya jedhiin. Us jedhiin nafsiyyaadhaan. Itti dubbadhu Rabbiin alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub quqquuftuu fi firinxiixxuun ruuhiidhaa ol kakka'uu yoo isin barbaadde itti na dubbadhu siin jedhe Rabbi Rabbiin itti dubbadhu bareeduma duubaan fokkinna jira jedhiin argata duubaan dhaba jira jedhiin horuu duubaan fixachu jira jedhiin. Argama duubaan dhabama jira jedhiin. Qaama akkanatti bareedu kana yoo komate Rabbi soomii fi alaarjiikii fi cittoo fi fanxoodhaa fi sibiijjiin rukutuu gahee qaba Rabbi jedhiin Rabbi akkasii qaba an. Qaama bareeda ka dhungatan mi'aayu. Gaggaarii qaamaa babbareeda. Shaawirii seenaa laalaa qaama keessa waan inni fakkaatu. Rabbi malee namuu si quban qabu. Atis dhiirri dubartiin wayta shaawirii seentan laalaa qaama keessan achumatti taa'aati eessa hedda booda jedhiin. Eessa hedda jedhiin. Garam deemaa jirta jedhiin. Ila duudi wal balaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum. Nukhrijukum taaratan ukhraa. Akka jedhiin nu sitti hima. Akka jedhiin. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Itti himi. Giddii qabaatin itti himi. Biyyaa fagaatte malee Rabbiin jalaan fagaanne jabaadhu. Obboleettii tiyya. Ilmoo tiyya. Biyyarraa fagaachuun Rabbi irraa fagaachuu miti. Jasada kiyya jabaadha. Ilmoolee tiyya jabaadha. Jabaadhaa gandi asii miti. Ciniinnadhaa. Balaa fi musiibaan duniyaan qabdu sabriidhaan hinjifadhu. Walaman sabara wa ghafara inna dhaalika lamin azmi al-umuur. Nama mudannoo isa mudatte hunda irratti sabbaru. Mudannoo si mudata. Dhiirsa doomaa niitii qajeeltutti ol naqa Rabbi. Makkala. Ka waan asii malee waan achii quba hin qabne. Ka jiruu malee du'a dagate. Ka idmee dubartima ambaa laalee sheyxaanni dubartii ambaa qalbii isaatitti guuree ta isaa keessaa gad baase. Da'oo tiyya malee da'oon ambaa kulliin nagaa qabdi jedha inni asuma taa'ee. Yoom argite da'oo ambaa abbaa? Khalqiin aqlii si caalaa da'oon isaa tolte. Sabrii horate khalqiin. Fi kulli beeytin hammaam. Manni bareede hundi mana fincaanii qaba. Babbareeda namaa kana hunda keessa xabii'aa fofokkata jira. Walii sabbare namni. Walii ciniinnate namni. Intalli faayidaa qabdu makkala dhiirsaa bulchite hin sabbarte. Maa sabbarte? Waan sabriin qabu beeyti. Eessaa baratte? Jaami'aa Nabii keennaa irraa baate alayhi salaatu wassalaam. Hin ciniinnatte. Dhiirsa biraa argachuuf kana hiiytee taappeellaa fanniftee abbaa warra ofii ka irraa baate hin hamattu dubartiin Islaamaa. Hin obsiti. Hin beeynu nuti. Haawwata abbaa warraa qaxaaqqaxe. Wallaalaa mitii bara warri beekaadha. Abbaa warraattu tume. In dhagahe abbaan ussi beekaa jedheen. Abbeeraan didee dhufe akkam tuma jedhee. Mucatti yee. Si tume namichi kun. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Maaliif? Maaliif na tuma maa? A'uudhu billaahi. Osoo saalfachuu dhabee irraa orrare madaa qabdi intalti. Akkasi ciniinnateet sadarkaa akkoo fi akaakiyyee gahe khalqiin horee. Hammayyooyne jettanii amala ambaa hin dhaaminaa, hin dhaalinaa. Sabrii horadhaa. Ciniinnadhaa. Wasbir wamaa sabruka illaa billaahi. Bultii waliin isinii haa baatu. Hiddi keessan gadi haa fagaatu. Hintalli teenna gurbaa waliin dhiirsaa niitii malee hin deemini martuu wal fuudhee horee horatee bobbaasee haa galchuu. Sabrii horadhaa. Akkasuma dhiirarraa nama dubartii arrabni achi gayu horatu jira obsee hin mooyatti jedhan ala kana. Boo Rabbiin walii galche hin mooyanne akkam taate ati? Dubartiin Rabbitti amante dhiirsatti sagalee ol hin kaaftu hin beeyti intalti. Amala isaaniittu walii gale hin mooyanne yoo mooyatte maaltu bade? Yaglibna alkariima wa yaglibuhunna alla'iimu akka jedha ulamaa'ni keenna rahmatullaahi alayhim. Dhiirsaaf niitii kana yoo haasayan, kabajamaa namaa niititu hinjifata. Ka waa saalfatu, ka maal naan jedhan jedhu, ka sabrii horate, ka sabrii ajrii isiin qabdu beeku, ka ciniinnatee bultii ofii oofu, ka haadha mana ofiitiin haadha Abdallah jedhu, haadha Abdallah ka jaani bara. Ummu Suleym, Ummu Salama, intaloon je'uun. Waamicha isiin jaalattu soqee ittiin waama. Aa'ishaan haadisaa ifkii keessatti maal jette Shee Muhammad kiyya? Keeyfa tiikum nabi jennaan isin nama deesse jettee bara. Qalbiin cabxeet nabii keenna alayhi salaatu wassalaam hamatama musiibaa gadi buute ta wahyiilleen garratti qabame san keessatti haga warri arrabni waa baballeesse gadi yaa'ee nama mul'atutti ol dhoogge Rabbi Jibriiliinillee. Nabiin keenna karra Aa'ishaa irra yoo bayan keyfa tiikum akkay je'an. Isittiin suni akkam jedhan. Maal dhabdee akkay jette Aa'ishaa. Ummu Abdallaah waamicha kalee nabiin keenna isii waamu babbareeda san dhabdeet isin na laalesse jette. Idhan Ummu Abdallaah akkay je'anii. Mu'mintoota yoo waamtani ibaadallaah akkay jedha. Mucaa kee yoo waamtu yaa bunayya jedhin, ilmootiyya akkay jedhin. Haasawa qalbii namaa kana anko akka eessaan qaabanu itti dubbadha. Nu hundi akka jirru kanaan amalli amala nabii keennaa nu keessaa baasee doomaa nu godhu nutti dhalachuu dhabuu qaba. Qara tahuu qabna ayyuhal ikhwa. Walaman sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umuur. Fadli sabriin qabu irraa nama namni waa isa godhee obsu, obseetuun dhiisu, awfii godhu, jazaa isii osoo ka beeku taate, namni isa madeessu, namni galteen itti galtee sabbaru, namni mudannoo adda addaa gara dhiirsaatiin, gara niitiitiin, gara ilmootiin, gara duniyaatiin, aafiyaan wal qabatee waan adda addaatiin musiibaan isaanirraa achi hin siiyne, darajaa wanni kun qabu osoo ka beekan taate, waan ganamaa galgala musiibaan nama mudattee obsumaan silaa geegessani jedha Rabbi. Turii dafi, umriin dhumuuf deemaa jira. Umrii dhume namni gara Rabbii keennaa deebi'a waan taheef jecha obsi amaanaa Rabbiiti. Obsi amaanaa Rabbiiti. Waan hunda keessatti obsi amaanaa Rabbiiti ayyuhal ikhwa. Xaa'a Rabbii irratti sabbaruu. Haraama Rabbii irraa sabbaruu. Wasabrun alaa aqdaari Illaahi al-mu'lima. Murtii Rabbii ta yoo si mudatte si laallessitu, si shuukaneessitu, isii irratti sabbaruu. Xaa'aa Rabbii irratti sabbaruu. Rabbi isinii laaffise. Biyya teenna ta isimmaan firiijii san keessatti bishaan qorraa qaamaan gad naqatee gabroonni Rabbii. Kuun imaamaa akka gaabiititti uffatee salaata fajrii saffal awwalis salaata. Gaabiin qabu bara. Imaamatu gaabii isaati. Kanniini mu'mintoonni. Hintalti Rabbitti amante golgola halkanii uffattee eennuu isii akka namni hin beeynetti mu'mintoota waliin salaattee yowa ofirra garagalti, haga yoo achi ilaalan eennuu isii namni hin beeyne takka tatasattar of dhoysitee of hin lallabdu. An achi salaate, an achi malee hin salaatu, an achi dhaqee, an akkai godhee, gaafa akkasii akkai godhee. Rabbitti yoo maal himta qiyaamaa? Yaa Abdallah wa yaa amatallah, Jaliiliin bira gaafa dhayxe, gaafa namuu owraa ofii irra harka hin qabanne, of quba hin qabne san, aafiyaa an sitti kenne maaliin dalayde? Ittiin si gabbare Rabbii kiyya, dukkana halkanii ka'ee maqoo teetiin dhaabadhe, iftuudhaan gabroota keetiin waliin si gabbare, horii ati natti kennite akkana godhe, barumsa ati naa kennite, beekumsa na kennite akkanaa fi akkai godhe. Sadaqta. Ee dhugaa dubbattee dabri gara jannataa nama Rabbi isaan jedhu jira. Aboo ilmi an sitti kenne maal goote? Akkanatti da'waa godhe Rabbii kiyya. Baddaa gammoojjii deeme, achii fa'i dhaqe, garasiif garan deeme, akkasiif akkai godhe. Aafiyaa an sitti kenne hoo dargaggummaan eessatti sutte? Akkana godhe, akkai godhe Rabbii kiyya sii jecha akkanaa fi akkai dalage. Kadhabta kijibde. Akka si lallabanii fi si leellisanii fi wanni ati jetteef sirra sirrii tee ana quba qaba dabri gara jahannam jedha Rabbi. Eennu ati? Man anta yaa tura? Guyyaan guyyaa xabaqaa bitatanii miti. Guyyaan guyyaa ati Rabbii wajjin haasoytu. Walaysa beynaka wa beynahu hijaab. Simaa baloo fi girdoon tokko jidduu keetiif jidduu Rabbii kan jirre Rabbii keetii waliin haasoyta qiyaamaa. Hintalas tahee gurbaan kuni saa'aa san bitaa mirga ofii yoo of dura ofii yoo laalu ibidda jahannam malee homaan argu jedhe Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Bitaa mirga ofii yoo laalu waan yoo duniyaa jiru xaaruu ture malee homa tokkon argu jedha. Yoo bitaa mirga kan kee yoo laaltu kheyraata carraayxee salaanni si marsee dhaabate Rabbii tahee, zakaan si marsee dhaabate, soomni si marsee dhaabate, sadaqaan si marsee dhaabate, jaarsummaa sii dhaabata warri kuni kulliin. Qur'aanni si marsee dhaabate anatu hirriba isa dhoogge jedhee, anatu hiriyyaa keessaa manatti ol deebise jedhee, anatu qaama isaa xuuxe Rabbi hoo jedhee. Yoo Qur'aanni si bira dhaabate Iznii Rabbiitii fi fedha Rabbii kiyyaatiin warra jannataa tahuu keettu kajeelama. Yoo sharriin si marsite, dharti ay jirtu, zulmiin ay jiraatte, kijibni ay jiraate, waanyoon ay jiraate, jaalallee kukkutuuf cicciruun ay jiraate, duniyaa qabanii irra taa'anii arjummarraa harka mormatti ol hidhachuun yoo ay jiraate, akka ati itti jaalalleef jaalallee jidduu najiseessite, yaa Rabbii kiyya tam lakkaa'ee tam keessaa baya. Yoo kuni si marse warra halaakaa taatee jirta. Kanaaf inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. Ijji teellee, gurri keellee, qalbiin teellee qiyaamaa irraa gaafatamaa taatee jirta ati waan taheef jecha gurra kee waan inni dhagahuu Rabbi haraama godherraa qabi, arraba kee waan dubbachuu isaa Rabbi haraama godherraa qabi, qalbii tante waan hubachuu isii Rabbi haraama godherraa qabi, eennuun itti bir'attee Rabbii kee itti bir'attee subhaanahu wa ta'aalaa. Muraaqabaa ganama qaaqamu sani, muraaqabaa ganama jedhamu sani, ati bar Saa'aa kulli ijji Rabbii duubatti sirraa hin deebitu. Aynullaahi subhaana laa tanaamu walan tanaama. Hin rafnellee hin raftullee ammaan boodallee ijji Rabbii keennaa subhaanahu wa ta'aalaa. Wa'lam bi'annaka tahta muraaqabatillaahi jalla wa'alaa. Tooyuu fi tika Rabbii jala jiraachuu kan kee hin dagatin. Wayta sitti mi'aahee dharaa fi kijiba dhimbiibdu san, kunnaa fi waanyoo fi maaraga namaa gadi buuftee ka kaanii ol fannisuu, kaan shuumuu, kaan shaaruu, kaan kutuuf, kaan sufuu san, tooyuu tantee Rabbi quba si qaba. Maa goote waan an irraa si dhoogge yoo Rabbi jedhe wanni jedhamu hin jiru waan taheef jecha of fayyisiin dhaamsa asirraa sii deemu taya. Ulamaani keenna rahmatullaahi alayhim akkana jedhan. Wassabru kama yaquulu ulamaa khuluqun jamiil khuluqun kariimun yamna'u min fi'li maa laa yahsun. Sabrii jechuun amala bareeda gabricha keessa jiru waan fofokkattuu fi gadhee qaaquu fi dalaguu fi caqasuu fi dhaquu irraa nama dhooggu. Bootaa salphinnaa, bootaa qaanyaa, Jaalallee fafee uumachuu, waan gaggadhee dalaguu fi dubbachuu irraa nama dhoogga sabrii wanni jedhamu amala bareeda. Waqiila tahammulul balwaa sabrii jechuun musiibaa gosa gosa tamuu haa taatu xiqqoos taatee guddoon maa yusiibul mu'mina min wasabin min nasabin walaa wasabin shawkatan famaa fawqahaa in illaa kaanat kaffaaratan likhaxii'ati. Cinqaa fi rakkoon takka hintala Rabbitti amantee fi ilma Rabbitti amane tuuyxee hin haftu yoo kaffaaraa zambii isaa, qulqullinna zambii isaa taate malee jedhe Nabiin aleyhi salaatu. Wassalaam. Waan hamaa danoo miti, lakkaawwadhu, gufuun sin dhooytu bilaasha. Qoreen sin waraantu bilaasha. Hanga qoree keessaallee jaljireettuu qoree xiqqoo dhaan haga bahutti wanni tokko mu'mina waraanee kaffaaraa zambii isaa tahu malee hin hafu. Idan wanni si mudate, mudannoon adda addaa, mudannoo keessatti miidhama kee hin shakkin, qananii keessatti birdhadhu. Of gaafadhu: yoo nyaanni sitti hin jijjiiramne, yoo dhugiitiin sitti hin jijjiiramne, yoo ilmaan guutuu, niitiin guutuu, dhiirsaan guutuu jiraatte, yoo alaamanaan guutuu jiraatte, yoo hagaa booroon guutuu jiraatte, yoo kaayoon tantee tartiiba ofii qabattee deemte, of birdhadhu. Gaafa musiibaan sitti deddeebite hin shakkin. Sabrii qopheessi malee hin shakkin. Sahaabiin Rasuula Rabbiititti dhufee, alayhi salaatu wassalaam, "Si jaaladha yaa Rasuulallaahi," jedheen. Mee namni dhageettan harka ol qabaa, dhiiraa dubarti. Insha Allah na wajjin jirtan abdadhe. Na wajji jirtan. "Si jaaladha yaa Rasuulallah." Akkay jedheen. فقال عليه الصلاة والسلام: انظر ما تقول. Waan hawaadanoo miti wanni ati jedhaa jirtu. Waan salphaa qaaqaan jirtu laalladhu abboo, jedheen. "Wallaahi sima jaaladha yaa Rasuulallahi," jedheen. Boo waan jettu laalladhu, na jaalachuun waan salphaa miti. Laalladhu jedhaniin. "Sanuma yaa Rasuulallahi," jedheen. Maarree nama na jaalatu haga lolaan gaaraa gadi gulufu bakka ofiitiif ori'u caalaa musiibaan itti gulufti, sabrii qopheeffadhu jedheen Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mudannoon adda addaa eega ajrii fi khayrii guddaa fi guddinna aakhiraa qabaatte, sabrii qopheeffanna namni jettan mirga ol fuudhame. Ati maal jetta abbii? Awaysan oga gurra ol fuudheedda? Hin laafina. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. فلا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. شوف، badhaasa Rabbii kennaati. Akka ati hin daddaayne, akka ati hin timnee fi akka hamileen sin tuqamne waan Rabbi sin jedhu, laafinnatti of hin laalin. Hin nahinaa, hin rifatinaa. Kufne, hinjifatamne, nu caalan jechuun akka isinitti hin dhagayamne, isintu caala jedha Rabbi. Yoo maal taatan isintu caala? Eennuunuu yoo maal taatan? إن كنتم مؤمنين, yoo nama Rabbitti dhugaadhaan amaneef Rabbiin dhuga oomse taatan. Hinjifatamaan namaatii fi gadhee fi gadi aanaan nama iimaana irraa qullaa ta'e. Hinjifataan nama horii gugurdaa qabuu miti, nama iimaana qabu. Nama horiin bira jiru, namni horiin isa bira jiru shittoo nafa dhiqatee urgaahuu dide, uffata mootii uffateet achuma keessaa dhodhommoqa, achuma keessaa jajallata, achuma keessaa fofokkata. أما المؤمن osoo shittoon dhiqatin, osoo qaamni isaa yoo harkaan qabatan akka duuyda qocaatitti nama tarsaasu, osoo waan uffatu hin qabne, osoo manni isaa tartiiba hin qabne jedhee dhagayame laalanii mul'ate, ulatanii urgaahe, dhungatanii mi'aahe, maaltu sadarkaa saniin isa gahe? Iimaana malee. Yaa akhi, iimaanni waan kaluu tana jiruu miti. Ati iimaana qabda taanaan, sabriin zuuraa kan kee marsee jira waan taheef, gaafa gaarichoon haadha manaa dansaan sirraa timte, إنا لله وإنا إليه راجعون, Rabbii kiyya, ana moo isitu dura sii walgaya jedhee yaaduu ture, isii na dura goote, amane sitti sirraa natti taate, إنا لله وإنا إليه راجعون. Gaafa jabaan abbaa warraa sirraa kufe, Rabbii kiyya, walitti dhufeenya keenna argine malee gaafa addaan deemnu hin beekne, ardha beeke, murtiin ta isaattu dura tahee, Rabbii kiyya, إنا لله وإنا إليه راجعون. Kaje Ummu Salama رضي الله تعالى عنها gaafa Abu Salamaan daara aakhiraa gale, gala isaatiin Nabiin kenna عليه الصلاة والسلام guddoo shaagalaman. Baya ruuhii irratti daddafanii Ummu Salamaa dhaqqabaniiti, Allaahumma aajurnii fii musiibatii jedhi jedhaniin. Allaahumma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minhaa jedhi jedheen Nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam. Li'anna as-sabra 'inda as-sadamati al-uulaa. Sabriin badhaasa gaarii Rabbirraa ittiin argatan wayta musiibaan kiphii duraa namatti buute san innaa lillaahi wa innaa ileeyhi raaji'uuna jedha. Mee jedhaa isin martinuu. Gurra na quubsa gurri haa quufuu barbaade. Namni Oromiyaa keessaa dhufe kurree manaa buqqisa Oromoon biyya tiyyatti. Mee itti deebi'aa jedhaa. Akkasi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. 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 Lafa nama keettaa yaa Rabbi lafa narraan kaahin. Mul'iftee nama dhoysitaa yaa Rabbi narraan dhoysin. Tartiibarraa nama baaftaa yaa Rabbi tartiibarraa narraan baasin. Diinaadhaan horee haa horatee bobbaasee galchuu yaa Rabbi na gammachiisi. Na jala taa'e si maqaa itti dhaheen natti dhufe jaliiliyoo. Maqaa kee qabnaa namni gugurdaan nu jala taa'e Rahmaaniyoo. Nun saalfachiisin martinuu milkaa'ee haa galuu yaa Rabbi nu gammachiisi. Oliin naa deemi yaa Rabbi oliin naa deemi. Wahaakadhaa. Qeensaan of qabaa waan Rabbi isinii tahe gammadaa. Nyaadhaa hagaan nyaadhaa. Dhugaa hagaan dhugaa. Uffadhaa hagaan uffadhaa. Nyaanni bareenni isiniif dhufe. Uffanni bareenni isiniif dhufe. Haasoyni gaggaariin, walgahiin bareenni Rabbii Nabiin keenna keessatti dubbatamu isiniif, isiniin malti. Haa tahu yoo nyaattu garaa kee bakka sadihitti addaan baasi jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Mu'mina liqimsaa takkaa lamatu isa gaya. Yoo nyaachuu irraa ooluun hin jirre garaan bakka sadihitti haa qoodamu, harki tokko ka hafuuraa, harki tokko ka nyaataa, harki tokko ka dhugiiti. Achi ilaalaa warra kana. Sarema duratti ishaaraa itti godhan san nyaata ittiin guddisan fiigee qabee hin danda'u. Sareen biyya teennaa ta duratti itti akeeynu sun nyaata itti hin kennan. Lola dhiifti. Karra eeguu dhiifti. Horii tiiysuu dhiifti. Sareen amaanaa qabdi makhluuqa Rabbii keessa. Sareen yoo nyaata guddate dafee dullooma, dafee jazba, gurraanillee hin duuda. Waan kana nama gugurdan narra beeka. Dafee dullooma, gurratu duuda, hin jazba. Diinni morma isaa irraan tarkaanfatee oddoo seena. Sareen qooqu. Hafuuraan raasatti eega diina, hafuuraan. Ati mu'minni yoo nyaanni garatti nama guddate maqoo Rabbiin nama dhoowwa. Zikrii Rabbii irraa nama hayyisa. Arraba zikrii Rabbii irraa maxaansa ulamaani keenna waan jedhan rahmatullaahi alayhim ajma'iin. Albixaanatu tudhibul fixaana. Quufanii nyaachuun collummaa dhabamsiisa. Fardi gaafa Badriitii fi ka gaafa Uhudii fi Tabuukii fi Huneynii qooqeet dalage quufee hin dalayne. Nyaata inni nyaatu taqriiban torbaan tokko, bulii 10 irraa dhoowwan. Yoo qooqe laga utaala, gaara baya, sibiila tarkaanfata. Ati nama ganamaan yowaan leexaa garaa qulqulluun deemee gaafa aduun surrii banii Aadamitti gadi dhiyaatte san bakka yaade gayuuf deemu waan taateef jecha, Man khaafa adlaja, waman adlaja balagal manzil, alaa inna sil'atallaahi ghaaliya, alaa inna sil'atallaahi aljanna. Namni orraa aduu sodaate yowa baya duniyatti. Bariisaa ganama yoo yowaan baye wayta silaa aduun nama waraantu san bakka yaadu gahe. Fakkeenyi kanaa aduun aakhiraa jirti. Namni aduu aakhiraa san sodaate duniyaan ganama yowaan keessa carraaqata. Ciniinnatee bitaa mirga hin laalu. Gamatti Rabbiin laalee, garanatti jannata laalee, garanatti azaaba laalee. Yaquulu sallallahu alayhi wa sallam, laa yadkhulu ahadun iljanna illaa uriya maqa'adahu minan naari law asaa. Ciniinnadhaa irratti sabrii waan jedhamuttu kanniinitti nama geessa. Tokkoon keessan warra milkii yoo taatan qaxxitaa jannatatti hin galtan haga jahannamiin ziyaartanitti jedha Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Jahannamiin dhaqee ziyaara mu'mintoonni. Warra isaa oofan sehee haga jahannam nyaachuuf itti gururi'u takka, sagalee itti kaasu takka. Osoo yoo duniyaa jirtu dargaggummaan sobamte, biliclicii fi magarroon duniyaa si sobdee jiruun tee akka malee taate, bootaan qubsuma keetii ibidda kana jedhaniin. Ammaa ar'a yoo duniyaa jirtu iftuu fi dukkanaan, gaddaa fi gammachuun Rabbii kan kee hin shakkini, Rabbii kan kee hin dagatini, gandi kuni siin hin malu gara ganda nagayaa ka'i jedhanii jannataan isa gayan. Akkasuma warri saabiqaan isaa salphinnaan tarte, oofaniituma ibiddatti ol hin naqan haga jannata Rabbii ziyaaranitti jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Osoo yoo duniyaa jirtu magarroo duniyaatiin dagamuu dhabde, biliclicii duniyaatiin dagamuu dhabde, ijaarattee waan hin diigamne sehuu dhabde, osoo gooroo salphinnaa dhaabachuu dhabde, osoo ijji kee homa arge daawwachuuf, gurri homa dhagahe caqasuu fi afaan kee homa arge qaaquu dhabe, bootaan qubsuma keetii silaa asi kunoo Daarussalaam. Wallaahu yad'uu ilaa Daarissalaam. Wallaahu yad'uu ilaa Daarissalaam. ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. هداية ربي نو haa kennu. Akka durattii jedhame sanitti waamichi Rabbii kiyyaa ilmaan Aadam hore maruma gahe gara ganda nagayaa koottaa jechuun. Daarussalaam dullummarraa, ganda nagayaati, dhibeerraa, beelarraa, dheeburraa, dullummarraa. Daarussalaam fincaan hin jiru, sagaraan hin jiru, haqqeen hin jiru, aakkeen hin jiru, lolloociin hin jiru. Daarussalaam ka nyaatan kulliin dee'uu fi dayfatti suta. Dayfi sunuu akka foolii miskii ka dhawu, ka urgaan isaa ajabaa. Dhiirsaa niitummaan ganda sanii fooyyee. Dhiirummaan gandasii hanfalummaan ganda sanii fooyyee. Mucayyoon ganda sanitti ati fuutu yoo korma faayidaa qabu ati taate, mucayyoo faaya 70 uffattee faaya 70 keessaan dhamti koomee isii mul'attu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yoo adaba beeyte, yoo naamuusaan deemte, yoo wayta kullii Rabbii kan kee birdhatte, tun tama akka haadha tiyyaati jettee homa arge ziyaaraa deemuu dhabde, Obboleettii fuula Rabbiiti jettee hintala fuudhuu shari'aan Rabbii sii baqqaasifte khalwaa waliin taa'uu dhabde. Yoo daangaa Rabbii keetii eeggataa ka deemtu taate, wazawwajnaahum bihuurin ciin innaa ansha'naahunna inshaa'a faja'alnaahunna abkaaran curuban atraaban jedhee Rabbi faarse. Yoo korma sirna qabu ati taatee dhiirummaan kan kee bakka argetti baraaxayuu dhabee halaala kan kee daangaa godhattee ka jiraattu taate. Nu mara nama daangaa Rabbii eeggatee bakka yaadee fi waan yaadeen walitti bahe Rabbi nu haa taasisu. Hafuura keenna Rabbi nu haa urgeessu. Radhaa'ila waan fofokkattuu, uffata gadhee, dubbata gadhee, bobbaa gala badhee, horataa fi horuu bobbaasuu badhee, Waan fofokkattuu ambi godhatu tanarraa nu nama gugurdaadha jechuu nama beeku Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi ol nu fuudhi. Yaa Rabbi ol nu fuudhi. Yaa Rabbi ol nu fuudhi. Obboleeyyan kiyya, haasoyni kiyya qaayidaa na harkaa tatarkaanfata. Hin cecceha. Mata duree qopheeffadhe osoo itti gad hin jedhin la'alla sa'aatiin sutee namni sagantaa raamsu lama sadi ol ka'eet na saalfatee gadi taa'e, anillee saalfachuuniin dirqama natti tahe. Yaa Rabbi nu ijaari. Aamiin. Nun diigin. Yaa Rabbi nuu kenni. Nun dhooggatin. Yaa Rabbi nu mul'isi. Nun dhoysin. Ilmatti tartiiba. Hintalatti tartiiba. Yaa Rabbi nuu godhi. Nama si sodaatu, ka sodaa teetiin niitii si sodaattu argate yaa Rabbi nu taasisi. Dhiirsaa niitii si sodaattu, ka sodaan kan kee sababaa Ilma si sodaatu horuu yaa Rabbi nuu taasisi. Ilma si dhibe nurraa hin baasin. Ilma diinaa dhibe nurraa hin baasin. Niitii daangaa tee tarkaanfatte nutti hin qabin. Dhiirsa daangaa tee tarkaanfate dubartii teennatti hin qabin. Shamarran teenna ka sareen dhagatti fincaahu kajeeluu miti. Shamarran tawbaa ka kaayaa ofii fageessitee bakkuma sanii hafuurri isii urgaahe yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Allah غياث المستغيثين فارج الهم وكاشف البلوى مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما ارحمنا رحمة تغننا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.